Kun sagantaa yaalii fi tamsaasa kallattii karaa gumaa TV shootiin isinii darbaa jirudha. Kun gumaa TV shoo karaa YouTube chaanaalii keenyaatiin dhiyaachuun keenya torban kana keessa oduu cimtuu simbirtuu taatee jirti. Kanarratti sababa ayyaana irreechaatiin immoo sagantaa ciccimtuu qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaan tun ayyaanni irreechaa magaalaa Finfinnee keessatti guyyaa boruu sanbata bulii 26 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan kabajamu waan ta'eef Oromoonni hedduun gara Finfinneetitti gugataa jiru. Ayyaana kana keessatti Oromoonni hedduun Keeniyaarraa, Marsabeet, Useelloorraa Finfinnee galaa jiru. Kanneen kunneen karaa Finfinnee seenuu isaatiin wanta hedduu itti dhagahame himataa jiru. Kun sagantaa yaalii gumaa TV shoorraa isinii darbaa jirudha. Nu faana turaa isiniin jenna. Sagantaan keenya kanumaan itti fufaa. Gumaa Production Show karaa YouTube chaanaalii keenya isa haaraa banannee irratti akka subscribe follow gochuun karaa TikTokiitiin immoo akka nu hordoftan isin affeerra. Kun gumaa Production Showdha. Kun gumaa Production Show karaa gumaa TV Show jedhuun nu argachuu dandeessu. Ayyaanichi kan milkii, kan badhaadhinnaa fi kan gammachuu akka isinii ta'u hawwina. Kun gumaa Production Show. Turtii keenya kanaanis waa hedduu akka nu faana qoodattan abdii guddaa qabna. Sagantaan kun itti fufee jira jechuudha. Konsertiin guddaan artistoota Oromoo keessummeessus sa'aatiin muraasa booda kan jalqabu ta'a.